yoon ani sheekaa gobbeessani ati ganaa gargaarsa guruu baattee isaa caccabe tuunaan jedhe badassaricha saree kadhaa beekumsa seetu saree kadhaan beekamu feemasatti if laatu saree kadhaan beekamu doktoratti if beeytu udaan hantuutaa aslichoo simbanaa haqarrinfoo isfaaltii asli bareeda simbanaa namicha akkasitti guna siraa arrabse ati rahaatti gootee akkasitti dhaq jettee rahaatti gootu sun yoon ani miila jala si waliin qixxeessin na barbaade baatirraa masruufuu ta'e isaanii fudhatta ni godhaa si na beeyta ni godhaa mi na beeyta namni wal beeku walitti hin safaatu na beeyta mi na beeyta ani ijoollee si koomandoo onneeti lubbuuti caalaa gaadhabata baktii ajaawaa ati kan ummata arsiitu arrabsaa ture saricha akkamitti namni sabaraat arsiin ummata harree saalu jee bar waggaa afur dura akkana kam godhaa ture arrabaani namicha safuuta kan qabne asliin arsiidha jaa arsichoodha jaa oshaash arsi nama akka keetii kana akkuma dhawaatu isaan si jala si oofee malee horoofarraa sila hijaamee gasi qabnan ijoollee si koomandootu xurii wallahi nama kana jee ummata si koomandoo arrabsaa ture namichi diqaalaan kun baalagee kabajaan qabne asli ati nama shafshafsi godhu barbaadda wallahi asli nama haada caraasitee miilaa fi mataa kee wal qixxeessee akkana qaxxeessi godhu barbaadda har'a silaan kaayiroo jiraadhe yaa asli wallahi la'aziim silaan kaayiroo jiraadhe sumaan garsiisa yaa asli way silaa anuma nasraa kanaa garda duubessi hidhee miila keetii fi harka kee caraadhaan sokkeetaan wanni sibira kaayyadhee wambara sibira kaayyadhee shaf shaf fudhatee seechaa shaf nasraani beeytaa jetta adde anteen soomaali sanni soomaalii guutuu na beekaa bar ani bar unkaan afrikaa miti asli biyya addunyaatiin jira bar akkami nasraani beeytan jetta nama mootummaan addunyaa beeku baran akkami namicha sulxuuxxoo sana gaafatta yoo barbaade kiyyan ta'in faranjii oleenyu hafe biyya addunyaatti ol biitee haftanii jirti bar biyya faranjiin na beekaa asli maal taate namicha saqatee san baadiyyaa keessaa qabdee fiddee nasraani beeytaa jettee na arrabsisiiste yeroo inni na arrabse kofaltaa asli mee addunyaan biyya faranjiitii ala hafteen jirtu ummata adii na beekaa nama biraa kam na barsiisuu barbaadde qoy qaamaan wallaalummaa akkanaan beeka namni baratin rakkoo qaba ani addunyaan na beeka maqaa kiyya jechuu suuraa kiyya jechuu laala wallaala asli kan asumaan seef godha gaas mee nama addunyaan beeytee biyya faranjii fidde tokko nama dahaa ollonfee googarrii fakkaatu badawa baadiyyaa Itoophiyaa keessaa qabee fidee nasraani beeytaa jeen arrabsisiistuu isaa bari hinaaffaa akka ifiitti na arrabsiistu akka itti na arrabsu dhabee namicha san keessaa na arrabse malee asliin silaa waa beeke faranjiinuu na gaafachuun qabu faranjiinuu na beekti ani yaa oromoonis sobe asliin gawwaan akkanatti beekaa gurbaan annama addunyaan beeytu gaddeebi'ee saqatee Itoophiyaa baadiyyaa keessaa na gaafachuu wallaalummaa yaa obboleessa kiyya wallahi asli mana barumsaa seeni ambaatirraa sirraa hin kafala maallaqa deemii waa baradhu namni bara fooloo kana wanni si godhaneefi waan nama walit jirtuuf waan kadhataa taateef waan dalagaan qabnee halkanii guyyaa meediyaa kanarra teessee kadhumaa fi nama walit jiruu fi dubbii adda guuruu taateef fooloo si godhan malee beekumsaa fi jabina qabaattee akkasin godhanatuuf hin murteessitee jirta. Nasraa gursumtan addunyaan beeytu ummata adii ala namni hin hafne gaafa soqolee laaluu koo welkam baadiyyaa horii qablanne gibi baadiyyaa keessaa sadaqa kadhattuu fiddee nasraa giiftiin si guuraa koon nasraa na arrabsaa jettee kuma diiddam galchaa jettee ni barati boo hogguna miti nasraa lamani maattoonim sila haala nasraa beeke gara na deeffadhuun jaan siin je'ee nasraan jazbaadha siin je'ee na arrabsu san ni kofalte giin ini rasi korabbataለሁ asli ini nasran rasi korabbataለሁ onille nattonti malif takkisal cinqen beekon oromo cinqamu male cinqen beekon yon cinqades ni beeyta biyya alaafi biyya keessa akkatti akkam qaalamu khana raaro anni beeytan hinaafin deesan anaaf oromo naafin sanad jabsu dabaniti isndura na bachisu dabaniti
asli siin barsiisa mana barumsaa seeni laaluu koo gasti laayikii mana barumsaa seeni timirti beet gubaa anaa sii kafalaa seeni mana barumsaa seeni seeni qorii wajji nyaanne balleessuu kan kee keessa ilkeen arigatte akka mana kiyya namni nama arrabsee bar gasti irraa nama gaddarba nama na biran jirre gastii kiyyarra namni yoo maqaa yaame wallaahi billaa angadiin busa gastii kiyyarra ani gastii kiyyarratti namni ol seenee akka nama ragaxuun fadhuan akka namni nama hamatuun fadhu mee idmee guutuu eegaan meediyaa kanarra dhuftan nama mana kiyyarra taa'ee nama arrabsee argitanii beeytanii nama gastii kiyyarra taa'ee nama ragaxee beeytanii anaa gastii nama guutee nama arrabsisu gartanii ani du'eetiin bada malee oromoon faarsee afaaniin arrabsu garuu akka dhuunfaan nama na barbaade ani wallaahi asli arrasiraan sibira jaala rabbii guyyaa qiyaamaa si kakadhe wallaahi billaahi tallaahi siin cafaqaan ture asli si kakadhe siin cafaqaan ture wallaahi la'aziim siin tumaan ture sila dubbii san sitti salphaa fakkaattee turte miti ni kofalte sa asli ani ajandaa hundarratti hirmaachuu dhiifnaan nasraan baqqaa ostee jettani bar asli arrahaan godhu jira bar ani bar oromoon qabsoorran jirtu jeetiin rahaa godhu jira rahaan godhu jira taayimii kiyyaan fayyadamaa jira taayimii kiyyat yeroon akkana uffadhee dibadhee dhiqadhee muuziqaa filee banadhee jimaan basmadii kana akka godhaa shishaa kiyya kana bul godhu waan hin meediyaa raajaa qabadhe seeteeti mudiina qabashuu barbaadde halkanii guyyaa dubbii waliin laaqee fooloo miliyoona garuu dhamnaanii akkasi goggole udaanantoota udaanantoota siin namaa gana siin dhiiraatu asli caraata kitti tanaan sii kan wallaahi asli arraboo diyoon si maqaa nakaasu dhagee oromoo wallaahi an asliin dhiisuu quba qabaadha amma dhaansaan dhaamu jiraafi miti ani kaayiroon biyyaan ture la wallaahi billaahi kaayiroon biyyaan ture achi keessaa nama hedduun qaba firaas qaba saayibbaniis qaba beeka warra biyyaatis akkitti tana wallaahi billaahi ummata sii koomaandooti jechaan si dhiise asli si jechaa miti wallaahi la'aziim ummata sii koomaandooti jechaadhaan si dhiise takkitti tana asli kaayiroo keessatti seeraan si barbaaduu fi waan biraa godhuudhaaf ummata sii koomaandoo kabajaa keessaniifin asli irra dabreef wallaahi billaahi annam tokko na arrabsee hin jiraatu an daddeemtu miti ani gilliidha oromoo na beeka ani gilliidha nama lafa taa'ee samiirra shimbirroo ajjeesuu danda'u yeroo nama jiru kanaan tokko akkana tuqee nagee jiraachuu hin danda'u hin jiru akka dur tiiktook irra nama arrabsanii meediyaa irra nama arrabsanii jiraachuun hin jiru jiru wallaahi billaahi aarsaa barbaachisu kafaleen mataa kiyyeef kabachiisa ani sinitti himeetiin jira asliin na xiqqeessee na salphisee gurbaa na arrabsiisee ifiif na barbaade an ummata sii koomaandooti jechaa aslii saraa na dhiiseetiin jira deemaa fiidiyoo inni na arrabsiise dhaggeeffadhaa ummata oromoo kabajamaa wallaahi billaahi ajandaa barbaadaa fi miti rabbii guyyaa qiyaamaatu natti ragaa ajandaa meediyaa dheessaan turean hin barbaaduusi hin fadhuan yoo na tuqan immoo usuu hin danda'u na tuynaan usuu hin danda'u ani dur miilli kiyya lafannaan dhaabbannoo namni hundi deemee na arrabsuuf biyya baqaa keessaan jira namni hundi na arrabsee ani calja'uuf sodaadheetii miti dadhabeetii miti weekama eebbisa abbaa fedhe firraa dhorkuun hin danda'ani abbaa fedhe bakkaan fedhe taa'ee heeraan seeraan firraa dhorkuun hin danda'a sijjammar heerriin jiru amma seera malee ani asliin na arrabsee na xiqqeessee na salphisee feemasummaa kiyyaa uffatee anaan oodensii horachuudhaaf oodensii biyya gabbuusuudhaaf asliin carraa natti laallatee na arrabse oromoo nama fidee na arrabsisiise garuu irra dabruu hin danda'u intala jaarraa abbaa gadaat intala waaqoo guutuuti an dalalee mooqiltuuti warra lolaan beekamu ani asli ummata sii koomaandooti jechaan dhiisee akkasii quba qabadha taraa tana asli na arrabsee na xiqqeesse nama natti bitee gasti irratti nama kuma meeqa irratti na arrabsisiite dhiira fidee dhiira ganda isaanii fidee na arrabse oromoo ragaa ta'a asliin na xiqqeesse akkan tala oromoo takka